Oromoon maal jedha seetanii dhugaa fi ulfi turee mul'ataa jedha. Viidiyoo torban kana keessa sooshaal miidiyaa gubbaa deddeebi'aa jiru waa'ee du'a Qananii Addunyaa waliin wal qabatee waan an taajjabe yookiin waan an argerraa waan tokko dubbachuu barbaada. Viidiyoon suni dhugaadhaan baay'ee garaa kona nyaate akka malee amma waan an dubbadhu na wallaalchisutti jechuudha. Baay'ee akka malee natti dhagahame. Maaliif wanta ofii kiyyarra akka ta'u hin feene, wanta maatii kiyyarra fira kiyyarra akka ta'u hin feene gaafa intala Oromoo tokko irra ga'u natti dhagahama. Maaliif miidhamni suni akka miidhama kiyyatti jedhee waan hin amanee fudhadheef jechuudha. Kana irratti sooshaal miidiyaa kana gubbaa irratti namoonni garee uummattanii dhugaa ba'ee mul'atee jiru kana dhoksuudhaa fi fiiguuf yaadutti jirtanii wanta akkanaa fuula Rabbiittis fuula namaattis nama gaafachiisa. Kanin kana jedheef wantoota baay'ee sooshaal miidiyaa kana gubbaa irratti waan argaa jirruuf jechuudha. Tokkotu viidiyoo akkanatti mul'atee namni wal harkaa fuudhee irratti haasaa jiru kana kuni aayiidha malee viidiyoo dhugaa sirriitti waraabamee poosti ta'e miti. Kuni aayiidhaan idiittee hojjetame. Feek viidiyoodha malee viidiyoo dhugaa miti. Amma kana moo wanta maatii keerra akka ta'u hin feene, wanta fira keerra akka ta'u hin feene, gochi kun utuu sirra ga'eeyo, gochi kun utuu maatii keerra ga'eeyo. Akka amma jettu kanan jettaa gaafas. Haqa mucaa kanaa barbaaduun kan isinirra jiru garee qabattanii namoonni haqa mucaa kanaa rukutuudhaaf yookiin balleessuudhaaf fiiddanii waaqaattis itti gaafatamtu. Maaliif dhugaan hin tura malee hinuma ba'a. Qananiin reebamteetti argaa jirra viidiyoo ishee baay'ee mul'achaa jira. Viidiyoon kun dhugaa jira haqa kiyya naa barbaada jechuu jira. Afaan dhabe malee akkatti dubbate jechuudha. Viidiyoomti kuniyyuu. Kanaafiyyuu ani waan tokko jechuu barbaada. Obboleettii Waaqayyoo haqa keessiif haa baasu. Maaliif haqi namaarra Itoophiyaa keessatti ba'u abbaan barbaade nama ajjeesee abbaan barbaade akka barbaade ta'e nagaa jiraata. Isa du'eetti bada. Oromoon maal jedhaa inni jiru jiraata isa du'eetti badaadha. Kanaafiyyuu Waaqayyoo haqa keessiif haa baasu.